Tolee, nagaa Waaqayyo, araarri Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Jaalatamtoota, kabajamtoota obboleewwan koo hundi keessanuyyuu, cireen hojjechaa jira, qursii jechuudha. Durarra na rakkise, kan isinitti hin argisiisne, dhiifaman isiniin jechuu jaaladha. Kanatti kanan naqee buuphaa 3 yookaan killee jechuudha. 3 fi kubbaayyaa kana 1 fi gimmaasha aannan kan itti naqadhe isiniin jedha. Daakuu haga inni furdatu itti qicachaatuman deema. Walumaan laalla. Durarraa isinitti argisiifne yaa vaniiliyaan qabu har'aa hin dhumatee akkanumatti hojjedha jechuudha. Kanaafuyyuu na duuka buutanii kan kanarraa fi ho'i akkam isinitti jira isiniin jedha obboleewwan koo. Ana bira homaan jedhu, ho'i yaa baay'ee ala ganamaa fi galgala malee ala hin waan ta'eefidha. Kanaafuyyuu homaan jedhu na bira isiniin jedha. Ijoolleen afaan Amaariffaa dubbattan immoo ሰላም ለእናንተ ይሁን ውድ የሀገሬ ልጆች፣ የጌጤ አሰላ ዩቱብ ተከታታዮች። እኔ እኮ አማርኛ ማውራት ያቆምኩት ማቆማቴ አይደለም፣ ግን እርግጥ በሰሞኑ በኦሮምኛ ብቻ ስለማወራው አንድ ሰው ብቻ ነው በቃ ቀጥይበት ያለኝ። ሌላ ሰው መታችሁ ስሪልን ስላላላችሁኝ ነው በአንድ ቋንቋ ብቻ የተናገርኩት። በጽሁፍ ደግሞ እንዳልጠይቃችሁ keyboard ም የለኝም፣ የአማርኛ keyboard። ሁለተኛ ደግሞ ጽሁፍም ያስቸግረኛል እንጂ ቃሉን ለማውራት አይደለም። በጣም እወዳችኋለሁ፣ አከብራችኋለሁ። ከፈለጋችሁ ነይ subscribe አድርጊኝ በሉኝ። በአማርኛ የሚሰሩ ልጆች መጥቼ subscribe አደርጋችኋለሁ። ወዳችኋለሁ። ኑሩልን ባላችሁባችሁ። እናንተም ደግሞ ኑ ወደ ቤቴ ተቀላቀሉ እላችኋለሁ። ሰላም ሁኑልኝ። እንግዲህ ተከታተሉ። ቁርስ ልንሰራ ነው፣ አብረን ነው የምንበላው። እንግዲህ ለልጆች ብቻ ነው የምሰራ፣ ብዙ አይደለም። ግን ያው እስከሚወፍር ድረስ ትንሽ እንደዚህ እያረኩ ነው የምሰራው እላለሁ። Obboleewwan koo, anuma duuka bu'aa. Qursii hojjenna. Ciree ciree akkana fakkaataa koottayii killee 3 kanan itti godhee, aannan kubbaayyaa 1 fi gimmaasha. Ijoolleen baay'ee waan hin taaneef, ijoollee 2 bichaan qaba waan ta'eef iyyuu akkas isiniin jedha. Daakuu immoo haga inni xiqqoo furdaa akkasiitillee miti, bamkeekiin kan ta'uu qabu jiddu galeessadha. Kanaafuyyuu isa haga inni wal qabatuttan zim jedheetuma rukuta. Wal qabate immoo hin hojjennaa, walumaan nyaannaa, koottaa isiniin jedha. Shaayiin bunan isinii danfisa. Ijoollee biyya kootii, nu buna jaalannaa, maaltu nu ga'e jettaniiti. Neskaffeen kaan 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 buna warra keenyaa qo'aati mitiree kan guddan. Kanaafuyyuu bunni isinii danfisaa, koottaa hundi keessanuu waammamtanii jirtan. Ciree irratti koottaa, karra keessan cufadhaati yookaan immoo koottu nu fidisoo jettan isinii fidee dhufa. Makiinaan qabaa bara, maal taatanii. Kanaafuyyuu akkas isiniin jedha qaqqaaliiwwan too. Ijoollee, mee adaraa keessa maaloo share share namaa godhaa, akka nama bira nu ga'u share share nu godhaa, akka guddannu harka wal qabannee haa guddannu. Dhugaa ijoolleen keenya Oromoo maal taatanii? Ijoolleen Oromoo bar baay'inaan bar shamarran Oromoo biyya Arabaa jirti. Dhugaa walaa jajjabeessinu, warra bira hin geenye bira haa geechisnu, walii haa geechisnu isiniin jedha. Isinis immoo waan yaada qabdan comment jalatti naa barreessaa. Geexee share godhii so'ettan, waan akkanaa godhi so'ettan, ani abboomamtuudha. Waan tokko rakkoon tokko hin jiru. Ani obboleettii teessan, YouTuber qofa irratti osoo hin ta'in obboleettii teessan qulqulluudha. Kunooti qopheeffadhee jira kanatti xabbadhu. Ibiddan qabsiifadha. Isiniin jedha. Ijoollee kagallullee rakkannu ka jaarsa takkanuma bulfannaa mitiire, lama hin dandeenyu malee. Nagaruu nagaruu haqsiin afurillee fuuti, of eeggannoo godha. ردي علي دلوقتي. Afurillee fuuti. ردي. اي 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 هزي هزي اي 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 هزي هزي. اقول لك ليه انا فرحانه قوي؟ اقول لك ليه انا فرحانه قوي؟ عشان في لعبه جديده جايه على الفرق. Rakkina jedhee wanni daa'ima maatu takkatu jira, nu rakkisaa jirti asitti. Osoo isin kana bilchaate kana isin argisiisin anillee cufadhu. Isin jedha obboleewwan koo kanatti kunoo qopheeffadhe. Kanaafuyyuu ittiin qica. Isinitti mul'ataa miti? Isinitti qica. Asitti warri beeloftan dura kan irraa bahe koottaa nyaadha. موبايلي لازم اكلم مامي عشان كل شوي اكلم ماما من موبايلي بترد. Akkasi kan silaa hin beektanii mana namaa maal ka hiyyaatuma kan taatu wajjumaan jiraachaa jiran isinin jedha. Nan kana gaafi kana fakkaataa isin biraa horii qaqqaaliiwwan kooyi. Dafaa warri beeloftan koottaa. Harka baasa maa harka hin baasne joo warri beeloftan dafaa isinii fidee isiniif fideetoo dhufa bakkuma isin jirtanitti kolmi bichaa. Kana fakkaataa isiniin jedha. Kan kanarraa hafe immoo waan dagatan minaamina qabee tanan isinii dhufan jedha. Maala isinitti madhee tananii abbo. Mammaaka wayii isinii mammaakuu ijoolle. Akka birattan guddadhe yaa obboleessi koo akka hangafa koo obboleessa abbaa warraa kootii kan warra kootii hangafa akka fudhatee guddifate. Anachittan guddadhe waan ta'eef akka wanteenya yeroo hundaayyuu waan itti mammaaktii turte. Maalluun jetti hoggaan waamtu yeroo hundaayyuu hoon waa balleessine wanni isinii kennitteen waamti. Kanaafuyyuu yeroo hundaayyuu yoo waa balleessine ittiin dhiyaannu jalaa fidu. Kanaafuu maalluun jetti gowwaa ergaadha jedhiitti nyaataa waamii isinitti dhiyaatu jetti gaafa waa qopheessite. Kanaafuyyuu warri bilxii taane nu rukuttisaa rukuttoo kan waa nu qopheessite jennee dhanna. Hin beektu kaayyoleen arsii marqa kana baay'ee jaalanna. Gaafa isheen illee okkotee tana nu dhaabdee tokko kana goggoote kaa hookan nu rukutitti jennaa hoo isheen nu waamte garuu isheen maal jettee nutti mammaakti seetanii gowwaa ergaadha jedhii waami nyaataa hoo waamtu jettee nutti mammaakti. Kana maaliif hin jedhee yaaduma koo takka keessa koo dhufe waamu akka kootii yaadannaan malee kana fakkaataa gizee tokko tokkollee ka mammaaka kana warri jaartii biratti guddanne hin beekna. Isinis immoo komantii jalatti nu barreessa warri mammaaka beektanii isiniin jedha. Akkasuma immoo iyyuu jaalatamtoota kabajamtoota hundi keessanuu gahee jira. Amma dhuftanii nyaattanii isiniin jedha kan gahe kun kana fakkaataa tokko irraa baaseera warri beeloftan koottaa nyaadhaa. Warri dura beeloftan isin hundaa hin ga'a garuu warri dura beeloftan koottatii nyaadhan isiniin jedha. Isin affeeree jira. Bunni danfaa jira. Ganamaan kan gidee beeleen arsii obboroo kaatetti baatetti hin beektanii bakka deemte san deemtee ol deebiteet okkotee ishiirra godhatteet marqa marqiteet akaayyaa koofteet abbaa manaa ishiitti ganama kaasti gogorii isaa waggaa ol deeffate laatti fi intala arsiitiin isiniin jedha. Kana fakkaataa isiniin jedha qaaliiwwan koo. Hojiin kiyyas kunoo kana fakkaataa kanaafuyyuu immoo ijoolleen keenya hunduu kallattii afranii jirtan ijoolleen Oromoo dhugaa baay'een isin jaaladha. Nama milkaa'aaf taa'e guddaan isin jaaladha guddaan isin kabajaa rabbi isin haa milkeessu nama milkiin waa godhu hunda keenyayyuu gaafa tokko immoo guyyaa kana keessaa guddannee amma daaddee keessa irra daa'ima xiqqishuudhaa miire guddannee gaafa tokko akka isinitti immoo bara san bara daa'ima xiqqishuu gizee turre kanatti kana godhaa turre jennee haasofnu jira. Kana hoon jedhu suuraan jechuu keewwatti akkasuma warri jajjaboo warri guddattanii daaddee keessaa baatanii foon ilkaan keessanii nyaachaa jirtan filiis nu yaadadhaa nullee gaafa tokko hin guddanna. Akkuma daa'ummaa kanatti akka nafne beeka isiniin jechuun jaaladha. Nama lama bilcheessee jira. Isin hunduu tokko tokko nyaattan jechuudha. Ishii kanaafuyyuu naaf koottaa.